Fagaasilee fi mucaa ilma koo miidhuu waan hin barbaadu sitti fakkaata? Waan inni isaan miidhu sitti fakkaata? Eenyu waan taate sitti fakkaata? Ani hojjettoota koo qofaa walitti qabee haasofsiise. Isayyuu Shaabaas Naakiin haala kamiirra akka jiru jechuudha. Haala Fagaasileen Shaabaas Naakii irratti uumteen dubbadhe. Kanuma. Sana booda maaltu uumama jettee yaaddare? Egaa ani raajii miti, dubartii nana. Sammuu namootaa immoo dubbisuu hin danda'u beeki. Dandeettii akkasii immoo hin qabu. Wantan siin jedhu sii galeera miti? Isaan ammeenyatti fudhatanii dhala namaa irratti akkas godhu jedhee hin yaadne. Waan tokko ifa isiniif gochuun barbaada. Na dhaga'a. Yoo kana booda jajjabaattee Fakaazilee fi mucaa ilma koo isa waa homaa hin beekne irra ga'uuf yaadde, yeroos eenyummaa koo isa sirriin sitti agarsiisa. Akka abbaa aangootti of ilaalta miti? Hmm? Anis akkan obboloota dhiiraa qabu hin dagatiin. Isayyuu obboloota hojii taaksii keessa jiran. Egaa na dhaga'i, isaanitti bilbiluuf nan dhiphisu. Karabaatiin kun eessaa dhufe? Kanaan dura argee hin beeku. Oh, karabaatii kana moo? Oh, qaalii koo. Yemmuun walga'ii sana gaafan deemeen karabaatii kana bitadhe. Maal seete damma koo? Karabaatiin jalqaba kaadhee ture uffata koo waliin waan hin deemneefin kana bite. Yeroo sanatti waan humna qabu na barbaachisee ture. Kanaafin kana bitadhe. Kanaafuu karabaatiin koo humna hin qabu? Akkasii? Lakki, karabaatiin kee baay'ee humna cimaa qaba. Bareedduu koo, xiqqoo isa hir'isuu barbaadeen. Waan walga'ii sana keessatti ija jabina naaf ta'u barbaadeeni kanan akkas godhe. Akka maallaqa sana naaf argamsiisuuf jechadha. Kanaafan akkas godhe, qaalii koo. Waanin jedhe siif galeera mitii? Bareedduu koo, akka nuti konkolaataa fi mana mataa keenyaa qabaannu barbaadeeni. Dhugaatti ni bareeda. Eeyyeeni, sirriidha, ni bareeda. Eeyyee, sirriidha. Ilaamee qaalii koo, maalin yaade seete? Amma yeroo nuti itti mana bareedaa ta'e kan mataa keenyaa irratti qabaannudha. Oo, dhuma irratti ishoo, qaalii koo, galatoomi. Yeroo qisaasessuu hin barbaadu. Dafnee kana xumuruu qabna jedheen yaada. Kanaafuu kallattiin mana bituu qabna. Jechuun ammuma mana keessaa ba'uu dandeenya jettee? Maal eegna ree? Dhiisi malee. Eeyyee. Qaalii koo, maallaqichi reef harka si ga'aam. Eeyyee, garuu waan hin taanetti balleessaan jirum, qaalii koo. Hin balleessinu. Invest gochuudha. Kanaafuu kunis investimentii keenya ta'a jechuudha. Mana bituun siif galaa, investimentiidha. Kanaafiyyuu maal seete kaataa? Qarshii mana kiraayiif kaffallu dhaabna. Sadarkaa kanarra immoo darbineerra. Darbineerra. Tole. Eeyyee. Sirrii Eeyyee. jette. Eeyyee. Kanaafuu amma mana qaalii. bitachuu qabna. Yeroo manni nu barbaachisutti egeree keenya haa bareechinu. Tole. Sirrii jette, qaalii koo. Sirriidha. Eeyyee. Sirriidha. Tarii karabaatiin koo naaf deebisuu dandeessaa? Lakki, maaliif barbaadde? Dhiisi kaa. Ah. Nan Maal gochuuf? hidhadhayyuu. Ilaa, narraa bareeda. Baay'ee bareeda, eeyyee. Oh, akkas taanaan egaa amma miidiyaa hawaasaarraa mana barbaada. Barbaadi, barbaadi, barbaadi.